بسم الله الرحمن الرحيم. أبليان إسلاما هردفتوتا بيجي خنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكم جرتنتي سلاما ربي سنادك أبو رفي بكان التدابر رأي قالوا دا فيديو لما فادا إياسو سينا إياسو داتنا ديمتني ودنا دبفتني هدون جالد سينا هدو بريد داتي سينا بيتينياتي مجا إيرا كميسيتي مجا بريد كتابة ذل الأسود جان بربادة دبسا وأمو نشيد وطن قوتر دقيفة چونفيتين نشيداتنا خيستي وانتولي ومتخيافين دي سجيه في دي رفي كتا لما فاتي لين قد أبا إساتي وجين والقرنمانيتي أبا وجين إساني مريتو بابا ماتيوس جانيني بابا ماتيوس سني وجي والقرنمو ديدي مجان تكو جلو ما سنيك أبا بوليتيكا خيستي تكو بيتشنا وانو نجيش آري ديدي أبان سوسوبو إسا سوسوبو أبني أبان رويفت واي خيسة خيتي مجاخية نجاشي خيا أنو رويفت ليتو أسجيه بابا ماتيوس خنا دبي سيوان نسين جو رجيفت لجيني أرى بابا ماتيوس مال إسان جاء تجتو إسن رجيسفنا ندرجيفت دا هردفا لايك غدا شير غدا سبسكرايب غدا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. نشيد الدبر jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma aangootiin yaaftantee dhiisi firraa humaa garuu carraa dhaban hawaasni muslima rabbi qofaa beekii eegasiillee sumaa hambaa mittaa'oosii godhii fi hayyama akkasiin shakkine waa takkallee huma Iyyaasuurra seene dhufe jaarsi ammaa waan midilikiin ja'an je'e seene arra gosoota adabaa gooftonni qaburra jabeenyi karrabbiiti je'e seene dura nagayni haa bu'u qubatee dachirra Iyyaasuun hin qabu waan jibbu kanarra nagaya afaanii ajjeesaa waa mara Abbaan isaa beekaa aaruu ija isaarraa harkaan suutattu qee dhorka dubbiidharra haasawa jalqabee jaarsaaf kenne carra himadhu haajaate je'een keeysaan aara jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Ambaa mittaa'uusis xalayaa baafatee achirraa dubbisaa wanta barreeffate je'ee yaa gooftaa koo islaamni hammaate gosti garii inuu islaama deebite madrasaan baname masgiidni dhaabbate masgiidaaf madrasaa zamana jaaramte maqaa fi biittisii barroo iteenaa dhufte diiguu qaba deeme waraanni hirmaate sheekan biyya keeysaa waan kana deeggarte barnoota islaamaa deebisuudhaaf yaalte maqaan isaanii kunoo hundinaaf ergamte gatuu qabda hundaa waraana ergite Iyyaasuun rakkate dubbii tana laale je'een jaarsa kana amansiisu yaale carraa biraan qabnu karaa lolaa malee jennaan jaarsi je'een itti alaanale jennaan jaarsi je'een itti alaanale yaalma koona dhagaye awwanni naaf gale akaakoon kan kee wanti biyya tanaaf tole musliimoota takka irraa fuune ule karaa jaddii keetii kan rabbiin si file akka irraa meeyne xurree gaarii kale si waliin hiriiraa warri garbiitillee islaamummaa akka nutti nama qaalle nagaynin arkamuu dhabamsiifnu malee Iyyaasuun hoggaadhaa dubbiin isaaf galee waan biraa himadhu je'een tana malee waan biraa himadhu je'een tana malee jaarsi ammas gaafii biraas eegale jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Qaznaa mootummaarraa maallaqa barbaannaa wanni si gaafannu niiraa guddaa feena hojjettoota diiniif jiruu fooyyessinaa manneen amantiitiis jajjaaruu barbaanna da'waa teenyaafillee wahitti haajamnaa qaznaa mootummaadhaa yoo kanan geenyellee karaattiin arkannu duruu yaaddannellee Oyruun gabrootanii ni jirti ammallee hundi oyruma isaa oomishee wahallee Waan oomishe san haanuu fiduu kakalee waraana ni qabdaa hin cabin hamile. Harumaa Minilik hin lakkisin malee yaada isaa raawwattee jaarsichi qaceele. Ka'ee bahee firraa itti alaan ale jiraachuun carraadha taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaadha gabbahee jaarsi biraa taree dubbichi bal'isee yaadeetti fakkare. Waan akaakoon isaa nama godhaa ture dhumaatii namaa tan reefka lafa tuule. Iyyaansa daa'imaa abbaan biraa taree ganda meeqa fixee duwwaa bira dabre. Lallabe Iyyaasuun imimmaan harcaase kijiboo kijiboo je'e mallaajiise. Haadha ajjeesaadha daa'imman boochise guuzana yaammatu taajanarra keeyse. Kabajaan barbaadu annama ajjeese yaa abbaa koo je'een baabiina dhageeyse. Taaja kana laalme ulfinuma isaa azaaban nuun deemu jarri kun harkisa. Ja'een booyaa inni imimmaan hiqqisa fitti hammatee ba'an qoma isaan maxxansa. Mee hordofaa dhabuu dubbii booda isa. Jiruuf jireenyi isaa faayidaa hawaasaati tana qofaaf qofaa haayoon jiruu isaati. Itti fufee ammaas gama abbaa isaati maan du'in gaafa san maaf kafartaati. Maalumaaf na dhaltee jiruu tana keessatti bakkiin jiru tuni haalaani ulfaatti. Osoon tahee arraa teessitee re'eeti kan guyyaa bobba'ee tiisu horii isaati. Galgala conatee dhugu aanan isaati ja'een abbaa isaa dhagayyaal makooti. Ani abbaan kan kee sodaadheetii miti waan akaakoon kan kee godhulma namaati. Garaan na dadhabee rakkoo musliimooti osoo anuma taate shahiidumma duuti. Nayyaachifne lubbuun tiyyaaf maatiin tooti naman qabnu karaa qaama mootummaati. Tanaafiin if kenne yoom waa jaaladheeti kunoo laalee irraa mootii ilmi kooti. Keeysa laala rabbiin hojii gabrootaati. Hadaraa yaalma koo hin jarjarin ati suma qofaa irraa abdiin hawaasaati. Yaa Najjaashii kiyyaa dhuunfadhu waan keeti keeysa kee qabadhu dhimma lubbuu teeti. Jiraachuun carraadha taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Yaanni itti baname rakkate Iyyaasuun guyyaan isaa hiraarii halkan gad hin ciisu. Ajajni maatii hoos hin ta'uu lakkisu ajajni isaa immoo dhiiga laga yaasu. Ajaja isaa godhee ikhlaasa agarsiisu tana wanni rakkee Iyyaasuu yaaddeessu. Nyaataa fi dhugaatii gara wallaalchisu nam tokko waliinuu dubbatu lakkisu. Haati manaatilleen tardur kofalchiisu yeroo mana keessaa callisuu baay'isu. Waan baay'ee jaalattuuf dadhabatte obsu. Namuu yaada yaada garii danfa yaada niitii Iyyaasuutis tantii tanaan adda. Hinaafuu jalqabdee yaaddoyte waan badaa yesurraan arkadhee Iyyaasuun naaf qooda. Garaa waa jaalatee dhabee seenee gadda tanuma hiraaree dhukkubsatee aada. Tamtu narraa qabee jetti qalbii madaa kofleen taphachiisu dubbiftuu ni ooda. Kana gaafa tokko akka gootu dhabde gooftaa koo Iyyaasuu jettee irra kufte. Waywaatatti seentee imimmaan harcaaftee maalumaan si godhee jetteetti waywaatte. Akka duraatiimi garaan salaaffate garaa isii baruu waan itti dubbate. Gaafina gaafatte kaniisatul culiyaan akkaan nama gatu bobba'ee waraanaan. Dhiiga musliimoota qurbaaninaan ja'an. Ikhlaasa isaa baruu isarraa barbaadan tanumaaree jetteen nitiin Iyyaasuudhaan. Gammadde waan isiin sodaattirraa meeynan. Godhuu qabda jetteen dubbiin tana taanaan musliimoota gatii dhiheeysiif gabroottan. Isaan namaa miti dhiiga namaan ja'in. Dubbatte isilleen akkatti barsiisan ilmaan isaanii kunoo akka guddifatan. Dubbii qaallittiisan nugusnitti aaran. Afaan wali qabii je'ee isiin lol'aan ifii teessa kunoo marfamtee waraanan. Baateen garree je'een akka keessa jiran. Namummaa isaaniitiin kabajamuun qaban. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee.